Oromoo keessatti qooda guddaa gumaachaa kan jiru wallisaa Oromoo beekamaa Ibroo Ibsaa dhiibbaa sirni wayyaanee irraan ga'u dadhabee biyyarraa baqate. Ashama harka fuunee lammiiwwan koo ani wallisaa Ibroo Ibsaa jedhama. Akkam jirtu nagaa fayyaadha. Nageenyi koo kan irraa maddee bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Wanni jechuu barbaadu ani biyyarraa baqadhee sababa wallee siyaasaa sirbee mootummaan sun na dararee biyya sanarraa bahee as gahee jira Kaayiroo jira. Artist Ibroo Ibsaa hacuuccaa hamaa sirnichi artistootaa fi aartii Oromoo irratti gaggeessaa turee fi itti jiru ulfaataa ta'uu fi kanas dadhabatee biyya jaalaturraa baqatee wayita ammaa nagaan biyya Masrii magaalaa Kaayiroo seenee jira. Kaayiroos dhufee immoo wanni gaarii argitu kun jiru. Ammas qomaa kiyya rakkachaa jira. Gaafa biyya jirru sanillee qabsoo keenyaaf jenneetiin rakkachaa turre. Yeroo sanitti ani namni na qarqaares hin jiru. Walleewwan koo siyaasaa hunda ofii kooti. Wallee shanii ol ta'an jedhee aadaa isaan san hunda ka jaalalaatiin ala jechuudha kan siyaasaa. Isaan san hunda ofii kootiif quuqamee ummata kiyyaaf gumaachuu qaba jedhee gumaachee namni na qarqaare hin jiru. Har'a garuu har'a gahee jira. Seenaa aartii Oromoo keessatti qooda guddaa gumaachaa kan jiru wallisaa Oromoo Ibsaa Ibroo dhiibbaa siyaasaa mootummaa wayyaaneen biyyarraa baqate. Artist Ibroon dhiibbaa siyaasaa mootummaan wayyaanee wallistoota Oromoo fi uummata Oromoo irratti adeemsisaa jiru balaaleffatuun dhiheenya kana Oromiyaa gadhiisee biyya Masrii magaalaa Kaayiroo nagaan seenee jira. Sababa mootummaa rakkisaa ta'eef ana qofa osoo hin ta'in ilmaan Oromoo achi keessatti miidhamaa wallistoonni Oromoo achi keessatti dararamaa jiranis ni jiranii. Isaan san bira dhufee har'a gahee jira. Har'aas jira malee garuu qaamaaf qalbiin koo isaan bira na jira. Dhufees waan gaarii argine kanumatti hin dhaaba hedduu haasa'uu hin danda'u. Sababnis waa'ee keenya kanatu baay'ee rakkisaadha. Waaqni nu haa bilisoomsu jecha nama biyya kanatti akka wanni natti tole tokkos hin jiru. Natti tolas jedhee yaadu jiru baqaas waan ta'eef garuu haa ta'u malee namoonni tokko tokko keessan kana dubbisaa turtanii jira. Si qarqaaruu barbaannaa jettanii jechuudha. Isaan saniif karaan isin ittiin na qarqaaruu dandeessan karaa artistiitiin gamtuu Saaliyaa Saamiitiin karaa saniin na qunnamuu dandeessanii jechuun koo oofandii banamaa jiru jira. Karaa isiitiin maqaa karaa isiitiin qabanamee jira. Isarratti na argachuu dandeessanii horaa bulaa galatoomaa har'as borus abdiin kunnu yaa saba koo abdiin kutinaaf ni bilisoomna. Sabni xiqqoon sun umrii keenya guutuu nutti taphachuun qabu. Irra qabaa miti dubbiin bara kanaa yartuun amma qubaanuu mohuun salphinaa. Irra qabaa miti dubbiin bara kanaa yartuun amma qubaanuu mohuun salphinaa. Dhiiga Oromootiin harkisaa faalamee jirachuun danda'u diinni naan firoome. Booreen garaa kooti gatoon gaafa gaafa dhiigni saba kooti yoom lola'ee. Tole walii haa gallu tokkummaa keenya haa cimsinu walii galuu qabna. Nama walii galetu alaa gala. Nuti har'a ammoo diina dura ijjannee obboleeyyan keenya nu biraa dhumanii isaan awwaallee gumaa isaanii osoo hin baafne taa'uu qabna. Olkaanee falmannaa irrarree dhaadannaa biyya keenya irratti eenyu ishee sodaannaa. Olkaanee falmannaa irrarree dhaadannaa biyya keenya irratti eenyu ishee sodaannaa. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoo ani waan biraa isinii dhaamuu hin danda'u. Isinirras beeketii miti. Tokkoomne bilisummaa keenya haa gonfannu. Guyyaan bilisummaa fagoon jiru yoo nuti walii galle walii haa gallu walii galan alaa galan. Kaaba kamaraa jabeessaa tokkummaa daranaa faccaatu kan qinbiilisumaa. Dursa sittiin jira har'a sirran jira yoomillee maquu dambii dhugatu. Yaadaloota har'aa dabareen keenyummaa
gabrummaa hundirraa buqqisuun namummaa yaadaloota har'aa dabareen keenyummaa gabrummaa hundirraa buqqisuun namummaa. Ulfaadhaa horaa bulaa naaf jiraadhaa namoonni na bira dhaabatanitti galatooma isin jira. Kattuun abbaa dhawuseeti Oromiyaan kan Oromooti bubbullaan abbaa useeti Finfinneen kan Oromooti. Kattuun abbaa dhawuseeti Oromiyaan kan Oromooti bubbullaan abbaa useeti Finfinneen kan Oromooti. Keniyaa Sudaan Jibuutirraanii Dikkaa Rooroo Darandaranii Saawuz Afrikaa Ishiptirraanii Dikkaa Rooroo